الحمد لله رب العالمين. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. وقالوا نجعل إن هي جروان إلا حياتنا الدنيا jiruuteen ta addunyaa tana malee jiruun biroo waan taane yaa eega du'an booda jiruun waan jiru kijibaa yaa wanni himan kijibaa takka galanninis hin jiru qormaaninis hin jiru wamaa naxnu bimabcuusiin nuti hin kaafamnu wamaa naxnu waan hin taane bimabcuusiina kakaafamnu waan taane yaa wanni eega du'an kaan hin jirtu yaa وقالوا نجعل إن هي جرو تان إلا حياتنا الدنيا جروتين يتا الدنيا تنمل جرو تان يا جرو يجون تنما يا تكتو ما جرو تلا تنمل جرو برو تان يا إيه du'anii eeganaa jiraatanii du'anii eeganaa galata argatanii du'anii eeganaa qixaaxamanii yoo sawaabeeffamanii jirtu hin jirtu. Wamaa naxnu nuti waan taane bimabcuusiina kakaafamnu waan taane ya kana jedhanii qaba gartee qabxii afuriin jedhanii bara jirutu jedhan jiru jiruun hin jirtu eegaduun kana jedhan. Arabni keessaafuu kaafamiinsa kana mormaa bara arabaa kaafamiinsa morma. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا وركفر إن خاف من وجعني قل بلى وربي لتبعثوا والله نخاف من تنجيني. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة يا بان نتلفتوا قل بلى وربي لتأتينكم والله إسن الفتيا خختيه ما وربي. ويستنبئونك أحق هو سيودي فتيا محمد قيامان تنهاك أجاني قل إيه وربي والله حق جيني حق. واي مرما خاف مساخنا مرما ربي بيت نمر سم مرمت خاف مساخ مرمت وندرو مرما خاف مساخ انجرتو جا أمتكم صدومي جهتي أمتكم صدومي جهتي وهيو حرام بكدي فمتيا أمتكم صدومي جهتي وكيف بكدي بياجا وإني الرجل جتون أمتكم صدومي جهبودا حرام منتي الدنيا رفتيا أكلمة جيرما رفمالي خارجوا أمكم صدومي جهبودا ندفايا فلاسفة ما متى أجري أفان إيرك هاسوا حتتا والرأي الكلام قري بيكم هاسوا دانغان أباس ونسان فإستخدمني كنا جاني هاسوا فلاسفة غردي أكز جاني أمكم صدومي جها وإني أردتي أمكم صدومي جها جت ردي بتيا وإني آخر أجاني جرتو الدنيا تكتي تنامل فأردوا إيه أمكم صدومي جها أسر جرايا أكلمة جيرما كلمة دينتي ملي وإني آخر أجاني جرتو ربي نمو خاصي قرسي سجر إن كانت إلا هي إن كانت إلا سيحة واحدة للكم متكتتو فإذا هم جميع الذين محضرون شفت سألي نبرة ولك أوامي يا رب فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم إيه للكم متكتتو راريك يا ما سامفدا ولت لتموتن كما تنامون. Du'uuf jiraattanii akkuma halkan raftanitti. Wala tub'asunna qiyaamaa ka'uuf jiraattanii kamaa tastayqizuun akka ganama hirriiba gizee quftan dammeeytanitti. Ganama eenyu si dammeeyse? Quuftee kaataami akkasuma quuftee kaataa kanas. Eenyuun na kaasee beektu? Ganama quuftee tuma kaane akkasii kaate. Maa khalqukum walaa ba'sukum illaa ka nafsin waahida. Isin uumuu fi deebi'ee isin jiraachisu isin kaasuun akka nama lubbuu takka uumee kaaseetiya. Heddummina keessaniif nan dadhabsiisu. Hedduminaaf. Uumuu fi isin deebisuun akka lubbuu takkaatiya. Rabbiin aalama kana fixee deebi'ee deebisuu uumuu ni danda'a moo kam? Deebi'ee uumuu ni danda'a. Deebi'ee uumuu ni danda'a. Akkasii. Deebi'ee addunyaan amma waa uumuu dadhabde, ashaangullitii malee uumuu dadhabde. Biyya Awurooppaa keessa amma lockdownii jedhaniiti addunyaan cufattee mimma addunyaan ba cufattee lockdownii irra jiranii hanga lockdownii akkasitti cufatan san bakka saraatanyaa 500, bakka dura saraatanyaa 500 dalagu 400 galaa jedhanii saraatanyaa 400 ni gala, damoosa fudhatan 100 achi jira jechuudha. 100 jechuudha. Bakka nama 400 yoo bakka nama 400 roobootee jira, roobootaa jira. Ona gizee dhayxan isaa sii kanna waa cufaa, waraqaa muree waa cufaa, hizaaba waa cufaa, isaa sii dalaga. Sin dubbisu, akkanumas si ilaala, kun ruu hin qabu. Ruu hin qabu. Namni 400 maal nyaata hoo? Namni 400 maal nyaata? Maa naman tolchin? Maa naman tolchinii rooboota tolchin hin dandeessu. Addunyaan ruuhii namaa tolchuudhaaf harka dhadhaawwatte, hin dandeessu. Rabbiin ganaa aalama kana fixee ruuhii itti dhumee jiraachisuu danda'a. Addunyaan ruuhii dandeessu irraa rooboota tolfatte. Rooboota. Bakka namni 5000 bobba'u saraatanyaa 4000 bobba'u jira amma. 1000 achuma bakka jajjabduu qulfii irra taa'a. 4000 mana galee damoosaa kananiif. Bakka nama 4000 yoo eenyu dalaga? Roobootaat dalaga. Xiqqoo malee immoo salaama salfii hojii jiraatan maal nyaanna jedhanii. Eegaa roobootni bakka qabatee masruufa yoo nama dhorke maal nyaata hawaasni boo? Addunyaan rooboota dalagachuu jirti. Jaappaan keessatti isin jaan amata 2030, 2020 jirraa hima 30 booda waa cufa rooboota kaninaa jedha. Digirii tee keetii wajjin mana teessa. Digirii keetii wajjin dhungatta, akka teessee. Addunyaa bara dhiiraa oofu jira bara. Yahudii jedhanii addunyaa sana oofu. If jala si bulchaniiti ma'al digirii kee ma'al diploomaa kee if jala si bulchaniiti firraa booda akka isaan jirutti sujuuddee bulcha jechuudha. Akkasitti deemanii bara. Rooboota dalagu jira, rooboota. Ma'al PhD digirii kee galuu jira daganaa mana keessa. Waan Awurooppaa mudate osoo oofte. Karaarra jira malee waa hedduun sii malaa silaala. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم، ولو ترى بر الدنيا بر إسلام harkaa qaba seetan isin Yahudaa harkaa qaba. Nama kana laal feetu doktora ta'e if jala si bulchanii ishi jedhanii si bulchuu deemu. Bakka kee roobootatti fidatan. Akkasiin duba harka kan teessa jedhanii bulcha waan bulchu. Dirqama. Awaajii bahee masqala hidhaa jechuun hidhatta. Ono salaama salfii ba'an Awurooppaa keessatti immoo hin dandeenyu, masruufa waan nyaannu qabnu bineensa kana ni caccabsinaa jechuu jira. ولو ترى osoo agarte إذ وقفوا wayta dhaabbifaman على ربهم fuuldura rabbii isaanii dhaabbifaman osoo agarte waan nama rifachiisu agartaa. قال jeen rabbiin أليس هذا بالحق isin kaasuun kun dhugaa moo dhugaa mitiya? Isin kaasee moo akkam? Isin kaasuun kun dhugaa moo dhugaa miti? Yaa. Kaasee moo akkam? Ruuhii itti uumee as dhaabe moo akkam? Qaaluu balaa ee jedha. Ee wallaahi warabbina wallaahi gooftaa keenya ee haqaa jedha. Nu kaaftee wallaahi. Gartee egaa ashaangulliitiin uumama Rabbi nama uuma malee. Bakaruma asii deemu kana achii kaasa. Ka birootii miti. Isuma kana Maammaduma kana achi deebisa Rabbi. Gartee amma walau taraa osoo agarte iz wuqifuu wayita dhaabbifama. Alaa Rabbihim fuuldura Rabbii isaanii dhaabbifama. Waan nama rifachiisu agartaaya. Waan nama rifachiisu. Qaala ja'an Rabbiin alaysa haza ee kaafaminsi kun hin taane kan amma isin kaase kun bilhaqqi haqaa miti jedhan kun haqa moo dharaa kun alaysa haza kun hin taane kaafaminsi kun bilhaqqi haqa hin taane hiya kun haqaa miti qaaluu ja'an balaa ee warabbii goytaa keenya ee haqaa jedhan warabbii Ee wallaahi haqaa goytaa kana wallaahi haqaa jedha. Wallaahi dhugaadha jedha. Eenyu rahmata godhaaf sila? Ee sossobachuu fedhan sila. Qaala fazuuqul azaab haqa ta'uu amantanii mi ee haya azaaba kiyya dhandhama. Dhandhamaa bimaa kuntum sababaa kuntum taatanii jecha addunyaa irratti takfuruna kafroo taatanii jecha. Aayata kiyyatti kafroo taatan. Yoo guyyaa qiyaamaa kana kafroo taatan jecha. Kaafamiinsa kanatti kafroo taatan jecha dhandhama aya. Dhandhama harka keessanii galata keessan. Qad khasira alladhiina kazzabuu biliqaa'i laahi. Dhugatti hongee jira. Alladhiina warreen kazzabuu kijiban. Biliqaa'i laahi qunnamtii Rabbii kijiban dhugatti hongawan yaa. Warri qunnamtii Rabbii kijiban. Kijiban. Rabbii duunee kaafamnee Rabbii hin qunnamnu jedhanii warri qunnamtii sana kijibsiise dhugatti hongoyee. Hongoyee jechuudha. Baxxaqtee. Qad dhugatti khasira hongewee jira. Alladhiina warreen kazzabuu kijiban. Biliqaa illaahi qunnamtii Rabbiidhatti kijiban. Rabbii wajjin wal qunnamuu san warri kijibe dhugatti hongawee. Hongawee hattaa idaa jaa'atuhum saa'atu hogguudha qiyaamaan isaanii dhufte baktatan dingatatti hogguutti dhufte qiyaamaan isaanumaa qiyaamaan hin jiru isaanumaa kaafamis hin jiru eenyuun dhaqee arga ka du'ee gale dhagal sunaanumaa jookan Muggutii tana isaanumaa akkanatti haala kanaa wajjiin hattaa hoggumaa idaa jaa'atuhum itti dhufte sa'atu qiyaamaan baktatan hatattamatti yoo dingatatti itti dhufte qaaluu ni ja'a yaa hasratan yaa sheenaa teenya alaa maa farraxnaa waan irraa talisoomne fiihaa addunyaa keessatti irraa talisoomne ibaadaa Ibaadaa nuti irraa talisoomne. Ee haqa Rabbii kan nuti irraa talisoomne. Ee ah way sheenaa teenya. Aya alaamaa farratnaa fi waan nuti hin agarre irraa talisoomne fi addunyaa keessatti haqa Rabbii kan nuti irraa talisoomne. Ibaadaa nuti irraa talisoomne. Ee ja'anii sheenawan. Wahum isaa yaxmiluuna ni baadhatan. Awzaarahum diliilee isaanii baadhatan. Alaa zuhurihim duyda isaanii irratti. Dilii baadhata. Diliin tun jaan guyyaa qiyaamaa zaata qabdi jaan zaatatti godha jaan Rabbi. Dilii tana zaatatti godheeti fokkottuu diliin tun fokkottuu shurufkaa ajooytu badiin tun zaatatti godhee jaan diliin tun isaanirra baati jaan. Qiyaamaa dilii isaa baadhatee dhiyaata jaan raaree sanitti dilii isaa baadhatee waan balleessan. Dilii isaa baadhattee. Ka dura leebaa irra shan jaate kun agarre asirra kaayanii hafoon ati foon irra kaayanii deemanii. Na woom isaa yaxmiluuna ni baadhatan awzaarahum diliilee isaanii baadhatan alaa zuhurihim duuja isaanii irratti zaatatti godha Rabbiin diluma tana zaatatti godhee akkasitti isaanirra fe'a jechuudha. Alaa Alaa dhagayaa, saa'a waa hammaatee, maa yaziruun wanni isaan baadhatan dilii ta'uu waa hammaatee hiya. Silaa wan biroo baadhatellee wayyaa qaba. Alaa dhagaya, saa'a waa hammaatee, maa yaziruuna, wanni isaan baadhatan dilii tahuun waa hammaatee. Yaa waa hammaatee. Wanni isaan baadhatanii duuda isaan irra baadhatanii raaree qiyaamaatti dhiyaatan san dilii tahuun waa hammaatee. Yaa alaa dhagaya, saa'a waa hammaatee, maa yaziruuna, wanni isaan baadhatan dilii tahuu waa hammaatee. Yaa waa hammaatee. Gartee amma akkasitti akkasi Rabbiin isaan dhiyeessuu jiraatan. Isaan asii immoo qiyaamaan hin jirtu jechuu jira. Akkasitti immoo inni kaasee garsiisee akkasitti haqa isaanii kafaluuf jiraatan jiru. Harka isaanii kafaluuf jiraatan jiru. Wamal hayaati dunyaa, jiruun addunyaa waan taane, illaa lacibu, tapha malee waan taane yaa. Walahwun, waan nama heewasuu malee waan taane yaa. Aboo addunyaan taphaa yaa. Taphni hin dhumu. Hin dhumaa miti. Taphni bar taphattee taphattee dhumaa bar. Akkasii tapha jechuun waan dhumu. Goofanni hin dhumu. Addunyaanis waan dhumu jechuu isaati. Addunyaan taphaa oguu jiru taphni ni dhuma haa. Tapha taphattee taphatteeti makriba ayyoon ta'e koos hin jette diidee waan san hin deemtu. Mana akkasii ijaarte san ayyoon ta'e maama koo jennaan ni diidaa bara. Atilleen kasaayiba keetii diida, innilleen kee diigaa bara. Dhume ma dhume? Dhumeemi addunyaan taphaa. Tapha jechuun waan dhumu jechuudha. Waan dhumu. Addunyaa waan dhumu. Waan itti fufuu miti addunyaa jechuun, waan itti fufu. Qubna gadiidhaan miti. Taphaa jechuudha. Tapha waan yeroo itti gabaafatan. Waan karaa itti gabaafatan. Tapha karaan hin gabaafatanii. Yeroo tapha guddaa akka taphni nama jira diina keessa. Dhorkaa miti taphni. Garuu immoo taphni haa harumatti gabaafata. Amma mucaan xiqqaan oguu geema taphatu, geema saniin harumatti hin gabaafatu xiqqasho. Hanga yeroon qaraatii geessu, yoo hanga yeroon itti qo'atan geessu akkasiimi malee inni san bakka naman geessu. Taphni bakka naman geessu bar tapha Rabbi amma addunyaan maallaqa goote malee, tapha amma addunyaan maallaqa goote maaliif diin irraa isin deebisuudhaaf. Addunyaan tapha amma maallaqa goote waan caatti namaa kannanii taphuma kan maallaqatti sii kannanii. Mucuma tokko haa gool galchu xiqqaa gabaabaa isa duubaan lafa argan kan kanumaatu torbaanitti hangana fudhata, baatitti maarree hangana fudhata, hangana bitameeya. Eenyu bitate? Maarree maarroo bitateeya. Maarree qabaa, maarree kanaa qabaaya. Diin irraa si gadaachuufi bara. Tapha beekaa faranjiin tapha kana beekaa maallaqa goote amma. Tapha jechuun waan qubna garii miti laal. Wamal hayaatu dunyaa, jiruun addunyaa waan taane, illaa la'ibun, tapha malee. Walahwun, waan nama heewwasu, waan nama heewwasu. Geema. Geemni hanga yeroodhaa ta'utti sin heewwasu. Wooma nama heewwasu. Wani nama heewwasuu fi taphni waan dhumu miti. Malee darajaa takka si keessaa taphni darajaa nama hin geessu jechuudha. Addunyaa jechuun wooma dhumu takkaaya. Wooma dhumu. Garuu wala daarul aakhiratu, ganda boodaatuutu, khayrun, irra caalaaya, lilladhiina yattaquuna, warra Rabbi sodaatu. Ganda boodaa irra caalaaya. Afalaa ta'aqiluun, aqliin qabdanii? Akkamitti ganda dhumu ganda hafurra caalchiftan? Akkami addunyaa tapha dhumu jiraatu kana ganda hafaa ta'e irra caalchiftan? Aqliin qabdanii? Rabbi, aqliin qabdanii? Afalaa ta'aqiluun, maali aqliin qabdanii? Akkam taatanii? Akkam taatan? Waladdaarul aakhiratu, ganda boodaatu, khayrun, irra caalaaya, lilladhiina yattaquuna, warra Rabbi sodaatu ganda boodaatu irra caalaa. Afalaa ta'aqiluun, aqliin qabdanii? Bal tu'siruuna alhayaata addunyaa, jiru addunyaa filattanii, wal aakhiratu khayrun wa abqaa, ka aakhiraan irra caaltuu haftuu taate addunyaa dhumtu filattanii kana jee. Akki jee bar Abdallah ibn Abbas, addunyaan jee waan qabdu san madabarra baaftee beeksisa gootee jee. Beeksisa addunyaan haa waan qabdu madabarra baaftee beeksisa gootee jee, kunaniin qaba, kanaan qaba, kanaan qaba, kanaan qaba, qallaan qaba, bishaanii jira, masnoo jira, akkasii jettee madabarra baaftee beeksisa gootee jee. Aakhiraan immoo waan qabdu hudduu duuba kaayyattee waan akkanaa jiraa, waan akkanaa jiraa jettee. Namni tanuma arku san fudhatee jee bar. Tan arkin ta hudduu duuba teessu san. Ee kaa tan arkin san. Horal eyni jira. Amma si wayii si horal eyni. Laga deemaa lagaan sumatti himaniif. Aakhiraan waan qabdu hudduu duuba keesseeti waan akkanaatiin qaba, waan akkanaatiin qaba, waan akkanaatiin qaba jettee jee. Addunyaan waan qabdu xixiqqoo san kolkoleesii san madabarra baafteeti kunoo waan akkanaatiin qaba jettee beeksisa gootee jee. Namni tan fudhatee jee. Namni tanuma argu tana fudhatee jee. Taasan immoo irraa dhiisi wal agarreessanii jaali. Tanaafi Rabbiin maal fedha? Walladhiina yu'minuuna bilghaybi jaa. Mu'mina jechuun warra ghaybitti amanu. Warra jannanni ni jira. Rabbi haymu Rabbi bi. Siraanni ni jira. Ji'ee ghaybii amanu jechuudha. Nuti mu'minni maa ta'uu qabna? Ghaybitti amanuu qabna jechuudha. Aakhiraaf dalaguudhaaf walladhiina yu'minuuna bilghaybii ta'uu qabna. Akkasiimi? Ghaybitti amanuu qabna. Afalaa ta'aqiluun maali aqliin qabdani? Akkami addunyaa irra filattan aakhiraa zalaalamirra? Qad na'lamu ni beeyna annahu la yahzunuka si hiraarsa ni beeynaa yaa Muhammad. Akka si hiraarsu ni beeyna. Alladhii yaquuluna wanni isaan siin ja'an sun akka si hiraarsu ni beeynaa yaa maraataa isaan siin ja'an sun falfala dalagaa kijibaadha. Maraataadha. Jechi isaan siin ja'u sun akka si hiraarsu ni beeyna yaa Muhammad quba qabna yaa. Qad na'lamu dhugatti ni beeyna yaa Muhammad annahu la yahzunuka akka si hiraarsu ni beeyna yaa. Alladhii inni yaquuluna siin ja'an sun maraataa isaan siin ja'an sun falfala dalaga raayduudha kijibaadha ja'anii jechi adda addaa isaan siin ja'an sun jechi san akka si hiraarsu ni beeyna haya ni beeyna. Fa innahum isaan laa yukadhibuunaka sin kijibsiisanii yaa Muhammad hin hiraarin sii miti kan kijibsiisaa jiran ati si beekan Hamad Amiin akka taate akka nama dhugaa taate nama amaanaa jabeessu taate si beekan hin hiraarin hin hiraarin. Walaakinna immoo zaalimina warri kafre biaayaatillaahi aayata rabbiiti yajahaduuna mormaniya ka isaan mormaa jiran atii mitiya aayata kiyya mormaa jiran malee sii miti atin hiraariniyya. Garuu jechi san akka si hiraarsuniin beekaan garuu isaan siif hin deemanii ati si beekan ati si beekan. Namni isaan itti xiyyeeffatan ana aayata kiyyaa ka isaan xiyyeeffannaa keessa galfatan ana bar Abu Jahli maal jeeseeti? إننا لا نكذبك يا محمد وإنك عندنا لمصدوق. محمد نتسين قيب سيسنو أتي نمبرتي نما أغاج ولكن نكذب ما جئتنا به وأن أتي نتن افتسن قيب سير ناجي بي دريت محمد تنان نتن آرين حتى بيتامي أتي نمني سبرت نبرتي نمني سرة نجبار أنجر أتي نما جلا نمات أتي نما دواتي نبرتي قرونتي ونجبني مال بيتا وان أتي دفتين خانا قرتيمي خانا خانا تجبني جيني تنافو محمد نراريني أتي نرارين أمني سيمتي خبر بعد أنا آية خيمني قرو أكنا ما تقوتي أتي ونسن سيرار ستيا سجنكتي ونسن جانسن أبان نماسن أدب ست أبون سانيسن أرب ست رئيسون سانيسن سيرار سا قد نعلم بين أنه لا يحزنك سيرار ساني بيننا الذي يقولون النسان سنجانسن مراتا أكسم خجبا واللسا في رايد إسان سنجانسن أكا جكسن سيرار سني بينايا فإنهم قروا إسان لا يكذبونك سنخجي سيسن يا محمد أتي سبيخني سيب محمد أمين تو أمانة جبيسو سبيخ ولكن الظالمين أمه والكفر بآيات الله آية ربي تي يجهدون مرمنية آية خي مرماجر ملي. Sii mitiya. Xiyyeeffannaan sii, xiyyeeffannaan isaanii aayata kiyya malee sirratti mitiya. Sirratti miti. Walaqad kuzibat, wallaahi dhugumatti kijibsiifamtee jirti. Rusulun min qablika, ergamoonni si dura dabre kijibsiifamee jira. Akkuma ati kijibsiifamte kanatti kijibsiifaman. Kijibsiifamuun waa sirraan hin baane. Dur hin jirreen sin qaban. Dur hin jirreen sin qabanne, waa baasa guyyaa keessaa si ba'ee mitiya. Warri sirra gurguddaa, hangafoonni gurguddaan, ambiyootii, warra karaa kee kana dabre, karaa kee kana dalaguu ture, hojii tee tana dalaguu ture, kijibsiifamanii jiraniya. Kijibsiifamuurraa ati ka duraatii miti. Ati ka jalqabaatii mitiya. Garuu isaan suni fasabaruu, ni obsan. Ciniinnatan alaa maa kuzzibuu, waan irratti kijibsiifaman san irratti obsaniya. Ciniinnatan. Wa'uuzuu, ni cinqamanis, ni cinqaman. Namni afaan itti dheereesse, arraba namaa fudhatan, ni cinqaman arraba namaatiif, harka namaa ka isaan dhaabbatu ni cinqaman. Hattaa, hanga ataahum isaanii dhufutti, nasrunaa, tumsi keenya isaanii dhufutti, tumsi keenya isaanii dhufutti. Akkasii tumsi dhufeefiiti, akkasii booda nasarre. Atilleen sumaaf tumsinaa, atilleen injifachuu jiraattaa jira. Kana karaan kee atilleen karuma warra duraanii, ambiyoota amma duraa dabreessaniya. Waa takka tana shakkii fi mamiin qabaatin. Walaa mubaddila, hin jijjiiramu, likalimaatillaahi, jechi Rabbii hin jijjiiramuya. Jechi Rabbii jechuun habaayilamaa seenessan ambiyoota isiniifin tumsaa, gaaf tokko booddeen ta warra ambiyootaatii je'ee baay'ilama seeneef san, namni jecha san jijjiiru hin jiruya. Atilleen sumaaf hin tumsaa guyyaa tokko, akkumaan isaan saniif tumsetti. Walaa mubaddila, namni jijjiiru hin jiru, likalimaatillaa, jecha Rabbii namni jijjiiru hin jiruya. Jechi Rabbii habaayilamaa kan hin agarree Rabbiin ambiyootaaf seen isiniif hin tumsaa, booddeen teeysanii isintu goobaan gala, isintu irra aanaa ambiyootaan jeesan, namni jecha san jijjiiru hin jiru habaayilamaa san. Akkasii atiis baay'ilamni Rabbii siif guutamaa, yaa Muhammad. Walaqad jaa'aka, wallaahi dhuguma si dhufee jira, yaa Muhammad, min annaba'i ilmursaliina, oduun hin agarre ergamootaa si dhufee jira. Si himnee jirra, oduu ergamtootaa si odeessinee jira Quraana kana keessatti, akkaataa isaan ummata isaanii dura dhaabbachuu turan, ummanni isaanii hangam takka isaan haleeluu ture, isaan miidhu ture, booddeen isaanii immoo akka isaan nassaramanii, ambiyoonni kun irra aananii, ummanni isaanii halaakame kana agarree si odeessinee jirraa. Quraana kana keessatti si himnee jirraa, yaa Muhammad. Akkasuma kunis walaqad jaa'aka, wallaahi dhugumatti si dhufee jira, min naba'i ilmursaliina, oduun ergamtoota si dura dabree si dhufee jira. Quraana kana keessatti si dhufee jira, hangam takka ummanni isaanii isaan cinqu ture, ummanni isaanii shari'aa harkatti qabu ture, hangam takka hin agarree ambiyoonni diin isaan barsiisuudhaaf qabsaawaa ture. Boodan agarree booddeen ta ambiyootaa taatee, ambiyoonni injifatanii irra aanan, jarri san halaakamanii baxaq ta'anii, oduu ergamoota si dura dabree si odeessine jirra, yaa Muhammad. Kana maaliif itti himama? Sabbarsiisu jira, jajjabeessu jira. Beeka, warra si dura dabree akkana ta'e, abalufaan akkana ta'a jechuun bar, oduu tana si himuun bar si jajjabeessuudhaaf, si jajjabeessuudha jedha. Tasliyaa jedhanii kan amma nabii jajjabeessuudhaaf akkana jedha. ولقد جاءك، والله dhugumatti si dhufee jira, yaa Muhammad, min naba'i ilmursaliina, oduun ergamoota si dura dabree si dhufee jira. Yaa hangam takka ummata isaaniitii hojii qabsaawanii, booddeen ta ambiyootaa taatee, ummanni isaanii hangam feete dura dhaabbataniis, itti gurmaa'unis, akka ummanni san booda hoomacha ta'anii hafan, xiqqaatanii nama xiqqoo ta'anis, ambiyaan akka dachii irratti hafee da'awaa isaatii wajjin gandatti hafe kana si odeessinee jirraaya. Jabaadhu, booddeen teetumaaya. وإن كان يوته كبر عليك، خسرت الفات يوته يا محمد، إعراضهم، سرا غرغلون ساني كن. Amantii sirraa qeebaluu dhabanii sirraa garagaluun kun yoo kasitti ulfaatu ta'e, dubbiin tun akka malee kasi jabaattu yoo ta'e, yaa Muhammad, فإن استطعت yoo dandeesse، أن تبتغي barbaaduu dandeesse، نفقا qaawaa، في الأرض dachii keessa qaawaa barbaadachuu yoo dandeesse, أو سلما yoo sullama، في السماء samii itti hortu barbaadachuu dandeesse، فتأتيهم isaaniif fiduudhaaf jecha، بآية mallattoo takka ta isaan amansiistu itti fiduudhaaf yoo dandeesse, itti fidi amansiise. Haa, itti fidi amansiise. Akkamiin godha? Kanaa ol ureetiin itti naqa. Yoo dachii urtee, dachii garaacha dachii seentee achi qubattee, sullama kaayattee, samii ol baatee aayata itti fiddee amansiisuu beete, itti fidii amansiise. Haa, akkamiin godhan? Kanaa ol akkamiin godhan? Ureetiin itti naqa, ureetiin itti naqa. أشد آية qur'aana Muhammaditti jabaadha. Ayata kanaa Muhammaditti jabaadha. Agartee ma jaba hedduutti. Akkamiin godhaaya? Deema amansiisa. Kaa an dadhabeemi, akka feete godha. Hirrifatiniif jechuu warra booda maaltu hafe? Akkam godha? Rabbi warra qur'aana kana jechuun ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل. Maymaayisa ilma namaatii guna jira qur'aana kana keessatti. Maymaayisa eenyaa cufa, gosa cufa. Maymaayisa gowwaaf galu, gowwaa doofaaf galu as keessatti, ka aaqilaaf galu, ka beekaaf galu, ka wallaalaa galu as keessa jira. Dargaggeessaaf yoo barbaade, beeraaf, dubraaf yoo barbaade, wama Rabbiin hin dubbatan jiru. Loga Rabbii itti naman dubbisun hin jiru qur'aana kana keessa. Kam godha Rabbiin duba? Qaraasise nama kana duba. Kam godha? Kanaa kam godha sana? Yoo qaawa dachii barbaaddattee seentee garaacha dachiidhaa waa itti fiduu dandeessi. Sullama kaayattee samii ol baatee waa itti coruu barbaadde, itti fidii amansiise kaayee. Kamiin godhaa kana ol? Ureetiin itti naqa. Akkam godha kana ol silaa? Lalma isuma kanaaf rifachuu jiraa bar. Miskiinticha if halaaku jiru kana kanaaf rifachuu jiraa bar. وإن كان yoo ta'e كبر عليك kasirra ulfaatu yoo ta'e, yaa Muhammad، إعراضهم isaan kun sirraa garagaluu kun sitti ulfaatu ta'e, dubbiin tun si jabaatte, kamitti narraa garagalanii, kamiin na amanuu dhabanii jettee kasi ulfaatu yoo ta'e، فإن استطعت yoo dandeesse، أن تبتغي barbaaddachuu yoo dandeesse، نفقا qaawa، في الأرض dachii keessa barbaaddattee, akkasi garaacha dachii dheyxee, oo sullaman sullama barbaaddattee، في السماء samii itti hortu barbaaddattee، فتأتيهم isaaniif fiduudhaaf jecha، بآية mallattoo takka ta'e isaan amansiisu itti fiduudha jecha yoo godhuu dandeesse, godhii itti fidii amansiise qaayye. Deem amansiise qaa. Kam godha duuba? Jabduu qabdu, dubbii jabduu. ولو شاء الله osoo fedhe Rabbiin، لجمعهم wali qaba ilma namaa kana، على الهدى qaceeloo wali qabaa. Asuma silaa fedhe Rabbiin nama iyyuu diin islaamaa irra wali qabaa. Rabbiin cufa amantii takka irratti, amantii islaamaa irra wali qabaa. ولو شاء الله osoo fedhe yaa Rabbiin، ولو شاء الله osoo fedhe Rabbiin، لجمعهم ilma namaa kana wali qabaaya، على الهدى qaceeloo irra wali qabaaya, diin tokko diin islaamaa irratti wali qabaaya asila osoo fedhe. Garuu immoo Rabbiin kaayoo saniif hin dhumneya. Nama kanarraa ka qaceelloon feene jira, ka lubbuun isaa qaceellotti hin quufne jira, ka boortaa malee tolon feene jira nama kana keessa. Gaafa Rabbiin ruuhi akka wali qabe ألست بربكم jeesan, قالوا بلى gide je, قالوا بلى jee jira. Gaafa sanuu yeerri jee jira, ni beeka duuba inni. Silaa Rabbiin cufa isaanii silaa diin tokkorra wali qabuu numa danda'a, numa fadhaa silaa Rabbiin akkasiimi. Kanaafuu yaa Muhammad, kaayoon ilmi namaa uumeef kanaa miti. فلا تكونن hin ta'in Muhammad، من الجاهلين wallaala irra hin ta'iniya, wallaala irra hin ta'iniya. Nama kaayoon ilma namaa uumeef san wallaala hin ta'iniya. Hin arkattu nama guutuu qajeellaa. Guutuu biyyaa qajeeloo hin arkattu. Wallaala irra hin ta'iniya. Hin dandeessuu guutuu amansiisuu. Galiin uletti haamanu jira. Baakoo raamataa caccabsu malee sirraan fudhanne jira. Namnu asumattuu tumtee eega laaffistee wal qixxeessitee haa imaama keenya isin jaa. Dila ati tolaan kadhattu tola jee akkasi hin jiru. Akkasi namni kun hin dandeessu. Tanaafuu falaa takuunanna hin ta'in yaa Muhammad minal jaahiliina wallaalaa irraa hin ta'iniyaa. Iccitiin ilma namaa uumeef san warra san wallaalu hin ta'iniyaa. Azaabaa jira Muhammad jannataa jira. Namarraa ka xabiyaan isaa jalina malee hin feenee jira. Cufaan amansiiseettee wallaalaa hin ta'in. Wallaalaa hin ta'in. Gartee kas jeenii qaba. Innamaa yastajiibu namni awwaatu. Innamaa yastajiibu namni Qur'aana jalaa awwaatu. Diin Rabbii jalaa awwaatu. Alladhiina yasma'uuna warran agarree dhageeffatuu yaa qalbiidhaan dhageeffatuu yaa warra Qur'aana qalbiidhaan dhageeffatuu yaa warri jala awwaatu. Innamaa yastajiibu namni Qur'aana kana jala awwaatu. Diin ati deemtuun kanaan jala awwaatu. Alladhiina warreen yasma'uuna qalbiidhaan dhageeffatuu yaa warra Qur'aana kana qalbiidhaan caqasuu yaa gurraan miti. Warra qalbiidhaan caqasuu yaa isaantu jala awwaataa jechuudha. Wal mawtaa namni du'e du'aan yab'asuhumullaahu rabbiin isaan kaasu jiraata. Kaafiran du'a jaa akkam rabbiin. Wal mawtaa du'aan ka qalbiin duute. Ka qalbiin duute du'aan nama jidduu deddeemu kaafira ba'a. Kana rabbiin yab'asuhumullaahu rabbiin isaan kaasu jiraataa yaa warra kaasu wajjin. Kaasee summa ilayhi yurja'uun eeganaa gama rabbii deeffamu jiraatanii yaa qormaata. Mawtaa gide yommuu du'aa baana. Achitti ilaal innamaa yastajiibu namni amantii jala awwaatu diin jala awwaatu alladhiina warreen yasma'uuna qalbiidhaan dhageeffatu hin jenne warra qalbii jirtu jechuudha. Warra qalbiidhaan caqasuun jala awwaataa deeman. Wal mawtaa warra qalbiin duute immoo warri qalbiin duute. Qalbiin tun jaan osumaatiin beekin duutee suma garatti awwaalamti jaa. Hedduu jaa namarraa qalbiin duutee awwaalam. Eessatti? Garuma isaa keessatti awwaalam. Awwaalamti. Ni deema harka ni qaba miila ni qaba immoo qalbiin duutee jirti. Hin dhagu. Samii tana laalee waa qaroo hin danda'u. Rabbii jira jee waa hin qaroo waan akkana. Masgiidaa rabbiin kiyyamaan irraa fedha jee waan akkana hin galtuuf. Hin galtuuf. Addunyaa qofaa galaa fedha. Wal mawtaa du'aan qalbiin duute. Kaafira bana qalbiin duute. Wal mawtaa du'aan qalbiin duute. Yab'asuhumullaahu rabbi kaasuuf jiraataa yaa warra qabri irraa kaafamu wajjin. Summa eegana eega kaasee booda ilayhi yurja'uun gama isaa deeffamu jiraatanii. Ni'a. Kanaafuu namni shari'aa qeebalu eenyu? Ka qalbiin jirtu jechuudha. Ka qalbiin duute immoo kuni du'eetuma kaafamee dhiyaata jechuudha qalbiin. Akkasii namni Quraana jala awwaatu kami nama qalbiin jirtu akkasii du'aan qalbiin duute immoo wal mawtaa du'aan qalbiin duute yab'athuhumullaahu rabbii kaasuuf jiraataa warra ka'u wajjin. Summa eeganaa ilayhi gama isaatti yurja'uun deeffamanii qormaataaf. Qormaataaf jechuudha. Du'aa qalbiin duute. مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت يجب. فكين نما ربي فارسوتي في ربي نما فكين نما ربي فارسلي فكين نما جروتي في نما دويتي. نمشي دين هردفوهم ربي فارسون وسوق عامل اللي نافته وسوق كل اللي وكل اللي وسوته ما جامني jiraataa jaaman. Namtichi rabbiin zakkarre immoo osoo qaamni jeheen illee fayyaa qabaate. Du'aadha jechuudha qalbiin isaa duutee du'aa nama jidduu deemu jedhan. Gartee amma? Waqaaluu ni ja'a lawlaa maaliifi nuzila alayhi isarra buufamudha ayatun mallattoon nabiyyummaa isaa irratti isa qajeelchitu maa isarra bu'uu dhabdee min rabbii rabbii isaatirra akka Saalah gaala kannametti akka Muusaan ulee kannametti inni homaa kannamuu dhabee maaliif harka qullaa dhufa inni yoo dhugaman nabii ta'e maaliif mallattoo takka harka qabatee hin dhufnee akka gaala Saalah gaala kannametti Muusaan ulee kannametti waqaaluu jaallowlaa maaliif nuzila alayhi isarra buufamudha ayatu mallattoon takka ta nabiyyummaa isaa irratti nama qajeelchitu maal irra buufamuu dhabde min rabbihi rabbii isaatirra maal irra buufamuu dhabde yoo dhugumatti inni nabii ta'e maali harkamaa waa takka hin qaban mee mallattoo takka mu'jizaa maan qabaanne qul jiin inna allaha rabbiin qaadiru dandayaadha ala an yunazzila buusuu irratti dandayaadha ayatan mallattoo isin na gaafattan san mallattoo isin na gaafattan san rabbiin buusuun dandayaadha yoo fedhe naa kennuu danda'a akkasiin ni danda'a ولكن أكثرهم irra isaanii لا يعلمون hin beekanii mallattoo tan akka rabbiin buusu hin beekaniya mallattoo tana nabiin kanuma ifii fidatu isaan mallattoo rabbi malee hin buutu kan mallattoon yoo nabii keessaniif mallattoo kan nuuf fedhe rabbiin numa kannaa laakiin garuu rabbi achitti hin taatu Nabi Muhammad bar mallattoo guddoo qaba bar mallattoon mu'jizaan ambiyoota kaaniif kannamte cufa isaaf kannamtee jirti. Mu'jizaan ambiyoonni kaan qaban inni kopha qaba. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu'jizaa tanarraa ta cufarra guddoo tamseete mu'jizaan nabii keenya ta cufarra guddoodha Qur'aana. Akkasii Qur'aanni mu'jizaan isaa ilaa hanga qiyaamaan dhaabbattuuti. Mu'jizaan ambiyoota kaanii hogguu isaan du'an jala duuti. Akkasii mu'jizaan isaanii jirti imma tamuu isaanii jirti. Ambiyoonni isaan mu'jizaa hogguu du'an jala duuteefi mu'jizaan Muhammad inni du'us isiin ni jirti Qur'aanni kun. Qur'aanni ilaa har'aa barnoonni abbaa fedhee teknoolojii fedhe kuffisuu dadhabe. Ilaa hanga qiyaamaatti. Ilaa hanga qiyaamaa khabiiruma ta'a Qur'aanni kun khabiira alif jeetuma rasiiba Qur'aanni. Laa yaatihi al-baaxilu min bayni yadayhi walaa min khalfi. Duraa fi duubaan dharri duraan isa duraan dhartitti dhufuu hin dandeessu. Tawraatii fi Injiil dhufee isan kijibsiisu. Walaa min khalfii isa duubaan teknooloojiin dhufee lafa darbuu hin danda'u. Takka namichi isa qabatee deemu guyyuu caalaa namaati. Akkasitti Qur'aanni mu'jizaa qaba. Jibriil bar irra caalaa nabii katee irra caalaa malaikootaa katee maal Qur'aana buusuu sanii. Muhammad irra caalaa namaa wanni ta'ee maali Qur'aanitti buusanii. Makka irra caalaa addunyaadhaa biyyaa wanni taatee maali waan Qur'aanitti bu'eef. Akkasii Qur'aanni waan itti bu'eefa irra caalaan biyyaa isa. Makkaami wanni irra caaltuu taatee Qur'aana achi bu'e. Muhammad irra caalaa namaa ta'e Qur'aanni irra bu'e. Nuti khayra ummatiin wanni taaniif maali? Irra caala ummataa wanni taaniif maali? Qur'aanni kun waan nurra bu'eef. Safaadhaadha. Jibriil irra caalaa malaayikaa kateef Qur'aana kana bite. Muhammad irra caalaa ilma namaa kateef maali? Qur'aana kana isa irra buufame. Makka irra caalaa biyyaa wanni taateef Qur'aanichi buufame. Nuti irra caaloo khayru ummatii wanni taaneef maali? Kuntum khayra ummatii hin jenne irra caaloo ummataatii miti. Irra caaloo ummataa kana maal argan? Qur'aana kanaan nurra bu'e Qur'aan keenyaan akkasuma Qur'aana kana yoo daleyde mata matatti yoo daleyne irra caalaa nama taate. Mu'jizaat. Namuma Qur'aana kanaan deemu addunyaa tana bukkirraa kaasa. Garteemma ولكنهم أكثرهم يردون لا يعلمون بيخني كما لتو. Rabbi buusu hin beekaniya yoo kiyyaa nabiyyummaa afii fidatee dhufa isaan isaa. Nabiin mallattoo hedduu qabaachuu ture. Hattaa nyaanni subhaanallah jaa nyaanni qoriin inni itti nyaatu sana. Bishaan quba isaa jidduu madduu ture. Bishaanii burqee. Muka tokkootu dur osoo nabiin ta'in narra salaamachuu tura jee. Muka tokko dur osoo nabiin ta'in muka tokko narra salaamachuu tura jee. Muka sana ammaa waliin beeka jee. Muka salaam jaaree osoo gara nabiin ta'in. Gartee jaarsi isa amma 12 adeera isaatii wajjin deemne namichi Yahudii tokko akkana argee mucaa kana dafii deebisii jeen maal jennaan ganda keessan Aqabaa, tulluu Aqabaa jedhamtu tulluu sanirraa hogguu biyya tana dhufuudhaaf as fuula as deebitan dhakaa fi mukni dachii tanarra jiru cufti mukaa mucaa kanarra salaamachuu jira. Ati quban qabdu jeen adeerri isaa harka mukaa fi mukaa fi tulluun cufti irra salaamachuu jirti. Dila ati deemaa fittuu kana imaltuun karaa deemtullee quban qaban jechuudha. Maal jennaan mucaan kun nama jabaadha. Ati yoo jarri kun arkee ni hasadaa dafii galchi jennaan Abuu Xaalib nama jala kaayee galche fiifuu ganaa midhaan hin gurguranneemi fi hin shammanneemi nama jala kaayee galche. Mu'jizaawii takka lama qaba. Mu'jizaa guddoo Quraana malee. Wayi mu'jizaan isin dhabamteen isaan kan mu'jizaa fi yaaniin hin bar waa dhabeeti miti jedhu. Bilxee ni bitaa dubbi barbaadu. Dubbi barbaadu. Osoo ati kana qabdu mee kabiroo ofii isin jechuu. Diddaa bar diddaa bar. Diddaa. Diddaa. وما من دابة وما من دابة ونما لفرترت في الأرض ذكرترت وانتان ولا طائر وني برر ولا طائر شمبرو يطير برر بجناحيه قبل إسالمان برر وانتان إلا أمم أمثالكم أمتا أكا خيسني ملي وانتانيا ثالث أمته أمة جرينيا قبل عادة قبل كثير جرينيا قبل ودا فيروما قبل تازيا في قدا قمتشو قبل كثير ونما نشير يرتجفتي وما من دابة وني ترتوانتان في الأرض ترتوانتان ولا طائر شمبرون يطير برر بجناحيه قبل إسالة لمان برر واهنتان إلا أمم أمة مليوان تانية إسالة أمة أمثالكم أكا خيسني مليوان تانية أمة أكا خيسني نقر نمو غرغر قبل نقر أكما والفكاتو وجي برر تيبر أكما وجي فكاتو وجي ديمك إنه كويس أمة قرين ريبا قلا قرين موراري تنا خيسا قلا قرين قري رقلا قري قرين قودا قلا قرين هنروما قلا كثيرا أمة هني في أمة نبي تكو قاب تكو وسمى ديمو متي تك إذا جننان خيسا متي سن شوف ثاني في تيبر ربي وحي تقوليتي متي تك تسجن انت يجا أمة تكو قلا حتى جيني أمة تلو نغريسن تلو مي إيجي سمتي دا تلو تكو نغريسن إيجي سمتي دا يعني بكبيه نقر هروا تك إيجي سمتي يعني خاوكسن بيتنسن خا بك خلي ميتي خلي يعني دينو كانت تقول يبتو خرا كان بطلع لساسي تيجي خرا خرمشين دينو باب واني بيه كانوا بيه بكسر هرة أمة يجمع أنجز أمة أملا متينا كسر ونيتسن أمة تقول نبيتي متي إسيا جيفت تكتي يجا متي دلوسن إبدتك أبي في تيبر. Akkasi Rabbi wahyii itti godhee mixii takkaa si ciniine takkaa jecha dira san ummata tokko fixxaa jeeni bara. Maa takkittii si ciniinte san maan ajjeesin jeeni bara. Rabbi wahyii itti godhee. Ummata moo ummataa miti? Ummata. Mixiin akka itti sun mara magaalaa qabdi yoo beektan birbira gurguraa fi bitii qabdi ergaa tokko isin karaa isaa isaa. Wallah dilli akkasitti dabartu san karaa torbattee akka taraartee bakka midhaan itti guurattu shongoree guuratti midhaan achi kuusatti bitii gurgurii jira magaalaa Oromoo sana wayii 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 magaalaa ummata tokko san jedhu. Guyyaa takka ilaale gurbaan tokko muka diimaa guddaa kana fuudhee fide mana fideeti abaada darbee bara mixii laal muka kana dhoysite laal akka waan kanatti ibiddarra kaa ibidee baar dibbaa kana aboo ibiddarra kaa hin diriira aboo ibiddarra kaa hin diriira deemaa jee diriira kana taate. Namni gadi raamata. Takkitti isanii akkas jedhanii adila kana dubeetta. Ha qanyuur daaraatti naqoo. Qanyuur aboo qanyuur daaraatti naqina obboleessa. Qanyuur ibidda fa'aa walitti naqu. Akkasii ummata beeku. Mixii yoo mana keessa si cingite immoo yoo si cingite mixii nugusa kata dhuftee si cingite mana kee kana battala godhatti barandaa kee kana yoo si cingite. Bishaan itti qareessu yaa ayyatuha namlu udkhulu masaakinakum. Irraa kadhadhu aboo obboleessa ijoolleen irraa cinqitanii ijoolleen sababa keessanitti ni taate jii yaa ayyatuha namlu jii malee sirraa deeman malee wanni itti neexee haa azaan godhin obboleessa godhe. Akkasitti ibidda waan birootiin fixuun gaariidha. Filiitiin jiraafi. وما من دابة جيزة ونما دجيرة ترتو في الأرض دجيرة ترتو وانتا ولا طائر وني برر بشمبرو يطير برر بجناحي قبلا سالمان برر وانتا إلا أمم أمثال أمتك كيسني مالي وانتا نيا إسان جيرني قبل جيرني قبل قلتي قبل كسيبا آدھا قبل آدھا قبل ما فرطنا ولا فتن ديفني في الكتاب كتاب خيستي osoo himne nishee waa takka lafatti hin lakkifne. Wanni nuti kitaaba keessatti osoo himin lafa lakkifne takka hin jirtu amrii diin amrii duniyaadha. Maa farraxnaa waan lakkifne lafatti. Fil kitaabi kitaaba keessatti osoo himne nishee wanni takka ka lafa lakkifne hin jirtu takka waa'ee amrii diin waa'ee amrii duniyaadha takka lafatti lakkifne waan jiru guya summa eegana ilaa rabbihim gama rabbii isaaniiti yuxsharuuna hin agarre wali qabamanii rabbii isaanii bira wali qabaman jechuudha. Egaa addunyaa quraana dostoora godhatan quraanaan jiraatan booda jechuudha. Maa farraxnaa waa lafatti lakkifne fil kitaabi كتابة خيستي ولا فتن لكفني من شيء وان تكلي أصولي ولا فتن لكفني ثم إلى ربي إيجانا كما ربي سانيت خلف بررو في خفترة في خطرة في خسمي لي بررو لين ربي ساني برتي يحشرون ولك أهمانية شفتي ولا خبروا ولا خطرة شفت لكوسام بخ أي لكوسام بخ ما takka wani rabbi qoban beene wani qoban qabne takka illee hin beene wani rabbi hin beene akkasii bal'aa quraana keessatti rabbi waa cufa himee jira beeka jilmaan hime garii jilmaan hime jilmaan hime garii haqaarriidhaan hime jilmaa kanaa fi haqaarrii kana kasii maal ni beekta hadiisaa siika malee asitti dubbate asitti jilmaa amma salaata kiyya dubbatu asitti jilmoon dubbatu salaata bar udu'aa fi maaliin dubbatu asitti bar jilmoo dubbatu soomana kutiba alaykum siyaamu jee jilma dubbatu kasimi waa'ee hajjii jilma dubbatu kasimi haa hiikoo boondaa kana hiikoo boondaa kana hiikee hiikoo quraan duba quraan wanni lafa dhiisanii jiraatu keessa takka illee sheekha jeeni bar quraanni waa takka lafatti hin dhiifne jettaamete waa cufa beekaami. Haa jeen daqiiqaa madaabaraan tokko. Daqiiqaa madaabaraan tokko daabboo firii meeqa ta'a jeen. Kunuun Quraanni maa farratnaa fil kitaabi min shay'in jaa Quraanni keessatti. Quraana keessatti wanni lafa dhiifne osoo hin himin takka illee hin jirtu jaa. Haa sheekha madaabaraa tokko daqiiqaan daabboo firii meeqa ta'a jeen. Akkasi sheekni fuudhee namticha daabboo tolchu bira geesse. Maal jeen daqiiqaan madaabaraan tokko daabboo meeqa ta'e jennaan akkasi daabboo hangana ta'a jee hime namtichi. Namichi daabboo tolchu. Oggusan jee kuma gaafate an sheekha Quraana irraa naa himin sin jee malee namichi daabbootiin naa hime jennaan bar Quraanuma irraa hin siime akkami Quraana naa himte jennaanu Quraanni kiyyoo jeen fas'aaluu ahla zikrii in kuntum laa ta'lamuun. Waan hin beekne warra beekumsa qabu gaafadhaa jee akkasittiin Quraanuma irraa isa gaafadhee barsii deebisee. Quraanni waa takka waan lafa dhiisee hin qabu. Akkasii Quraanni kun barganaa waan fassarame. Waan fassarame. Maa farratnaa fil kitaabi wanni kitaaba keessatti osoo hin himin lafa lakkifne takka illee hin jirtu yaa. Summa eeganaa yaa Rabbii gama Rabbii isaanii biratti yuhsharuun walitti qabamanii yaa. Khabararuu fi kadachii fi qasamiidhaa cufti jechuudha. والذين كذبوا بآياتنا ورين آية خينيا قرآن خيب سيسا سم قرساني تقلال حقا دقورا وبكم الربني ثاني هداد آية رقاد بچورا هداد الربني ثاني رقاد بچورا في الظلمات دكنا خيسا جران دكنا خيسا جران دكنا هدو ظلمات يم دكنا ولالا دكنا جلنا دكنا بوما قصير دكنا ظلمي دكنا خيسا في الظلمات دكنا خيسا جران من يشاء الله نما ربي فد يذلله ربي يجلس حفرني يجلس ربي خاكا قجيلو إراهن قبني نبيخان نما قجيلو رتي مرق على نبيخان خلاني يجلس ربي ومن يشاء نما فديو يجعله ربي نقول على صراط مستقيم خراج رتي آية والذين كذبوا بآياتنا والرعاية خنيا القرآن خيبسي سم قرساني أجلا تو قرساني أجلا وبكم الرمنساني هلال نما قرآن دقيني الربان جبن ما جانين جامع جانين وني جانين ما جانين دويدا جانين دودا دودا نما قرآن دقيني الرمي أني ما جانين ولد دودا دودا ما دودا يو إمو ijaan qaban quraan dhageenye maal jedhani jaamaa jedhani jaamaa kas jedhani kun amma maal duudaa jedhani sommoon gurri isaanii dhagalaan dhagalaan wabukumun arrabni isaanii hidhaan walirratti maal jedhani duudaa jedhani دويدا لا يا دويدا يا دويدا دويدا بر نمني ركود أبر نمني بر قرافي الربا خمس جرا نميتني قرات جرا وان تجي فتح هذا يتابع يو قرانين قرين واني هذا تنجرو بر خمي جرا بيتني الربا في أفاني في قرة قرة جرا ورجولة تيجي قرة كل سواد سيد أما علمي تنا إنسان رابور جرتن إيجنا رابور تن قلتني هذا تني خمي جرا لا سمون جرا بي قرة دبته. Duuba waan gurri hin dhageeffatin arrabni isaa fidee haasawa. Gartee waan gurri hin waraabin arrabni isaa fidee haasawa. Duyda moo duudaa miti. Akkasii walitti duudaa ta'a. Bar sif hamtu jechuudha, sif hamtu jechuudha. Warri ayata keenya kan Qur'aanaa kijibsiise summuun dhagalaadha, gurri isaanii dhagala, gurraan hin dhagahan. Arraba haqa dhagayuurraa duudu isaanii dhagalaadha. Wabukmun arrabni isaanii hidhaadha. Duudaadha isaa waliin maagalatti. Fi zulumaati dukkana keessa jiran. Dukkana dhaltuu san keessa jiran. Dukkana shirkii, dukkana jallinaa, dukkana wallaalaa gartee kana keessa jiran. Kana keessa jiran. Man yasha illaahu, nama Rabbiin fadhe yudilluhu ni jallisaa yaa. Ha fadhe ha mirqaan hin qabne haqatti hin mirqaane ni beeka ni jallisa. Wa man yasha nama fadhe immoo yaj'aluhu Rabbi ni godha alaa siraaxin karaa mustaqiim diriiraa godha, karaa diriiraa Rabbi irra nama geessu karaa san irra godha. Aya. Qul ji yaa Muhammad ara'aytakum, mee odeessaa ji, hayyee in aataakum yoo isinit dhufe azaabullaahi qixaaxni Rabbi isinit dhufe ga'a jeetuma isinit dhufe isinit qaceele oo atatkumu saa'atu yoo qiyaamaan isinit dhufte aghayra allaahi Rabbi maleedha tad'uuna yaammattan hoggusa hoggu cinqiin tun isinit dhufte mee Rabbi maleedha yaammattanii in kuntum saadiqiin yoo dhugumatti hin agarre waan gabbarru kana kanaatutu hin agarre rakkoo namarraa saaqaa jechuu keessan keessatti dhugaa taata. In kuntum yoo dhugumatti saadiqiina waan jettan kana keessatti dhugaa taata. Maal warri gabbarru kun rakkoo nurraa saaqaa, wanni gabbarru kun guyyaa cinqiidhaa balaa nurraa deebisaa jechuu keessatti dhugaa keessan taatan mee guyyaa dubbiin jabaatte jara keessan san ni yaammattanii yaa. Ni yaammatanii? Abbaan fedhe yaammatu. Wa izaa rakibuu fil fulki ja'abar hogguu safiinaa yaabbatan. Da'u Allaha ja'abar. Aboo jabaattee jabaa qabadhaa yaa. Ka duraanii moo gandaa san maqaan dhawan maal abbaasaa kana danda'a yaa. Bishaan akka dhaabbatu kana danda'a yaa. Waan danda'u duraanii jaa ni beekan ni beekan. Ka gandaa san sheeka gandaa isaanirraa ziyaaraa fudhu san hin yaaman san. Ka amatatti waa dhaqan san gaala geessan san hin yaaman. Maaliif yaaboo jabaattee jabaa qabadha. Tana Rabbumaa danda'a beekan. Akkasiitti ilaa gartee immoo qul ara'aytakum mee odeessa hayyee akkam jettan in aataakum azaabullah yoo azaabni Rabbii addunyaa irratti ga'a jee isinit dhufe isinit qacee oo atatkum saa'atu qiyaamaan isinit dhufte aghayrallaahi Rabbii maleedha tad'uuna yaammattanii hawwisa dhuguma san maaliif dhime Rabbi maleedha yaammattanii yoo azaabni dhufe balaa yoo buute in kuntum saadiqiin yoo dhugumatti waan jettan kana keessa dhugaa keessan taate sheemaarree bala danqarii sheemaalee isaan maarree deebisaa ayyaanni isaan bira haa jiraatu ammallee nuti bar barakaa isarraa haftee nuti hadiyyoo sheekh abaluutiin amaanaa sheekh abaluutii jechuu tana keessa yoo dhugaa keessan taatan mee egguu san jara san yaammattan moo ana yaammattan yoo dhugaa keessan taatan Rabbuma yaammatan ni maama bal iyyaahu tad'uun lakki isuma yaammattaniya Rabbuma qofa yaammattan isuma qofa yaammattanii yogguu san fayakshifu ni saaqa maa tad'uuna ilayhi waan isa itti yaammattan san isinumarraa saaqaaya waan isaan itti yaamtan san isin itti yaamtan san kunoo waan akkanaa jira rakkoo akkanaa qabna jettanii waan itti yaamtan san isinumarraa saaqaaya inshaa'a yoo fedhe isinumarraa saaqa yoo fedhe haa yoo saaquu fedhe isinumarraa saaqaaya hogguu isinirraa saaqee watansoona san booda ni irraanfattan ni lakkiftan maa tashrikuuna waan Rabbitti qiddeessan san ni lakkiftaniya masqalaas fuutanii darbitan maal abbaa isaan naa taree darbi kanaas kirkillee darbi maal abbaa isaan naa godheettanii waan duraan shirki gootan san ni lakkiftaniya. Yeroodhaaf harka darbe moo harka darbe? Fadhayii gidee ganda galatti deebi'an. Irraanfatanii yoo fadhan immoo yeroo saniif harka darbe moo harka darbe? Harkaa darbe. Watansawna ni lakkiftan. Hogguu akkasitti isinirraa saaqe ni lakkiftan. Maa tushrikuuna waan Rabbitti qindeessan san ni lakkiftanii san booda. Maal jennaan takka dandeettii qabu irraa dhiisi boo boo akka Rabbii ni jira boo aboo an hulii Rabbii ibaadaa tiyya dhiisu jaa jechuun ammoo yoo fedhan gaammaa sossobanii itti deebisan nama ati itti deebisaa boo maarree kan dhiifte killan gootu maarree callee callee atti arginu callee.